Seenaa obboleettii keenya namoonni dhaggeeffatan sirriitti koomentii yaada keessan qoodaa fi viidiyoo laayikii godhaa namoota baay'ee biraa haa ga'u. Laayikii keessan hin qusatina sababiin isaa yuutuubiin kiyya kufee jira viidiyoo ammoo hojjechaa waan hin jirreef yuutuubiin illee ganna deebisaa jira. Laayikii gochuun dagatina seenaa yoo isinitti tole akkam jirtu hordoftoota kiyya ani jala galata rabbii isinillee baga jiraattanii. Seenaa obboleettii keenya ani reefuma biyyaatii dhufa. Seenaa kootoo isinii qoodee tarii gadduu tarii immoo gammaduu dandeessan. Yeroon biyya jiru abbaa manaa jedhee abaabbaltii namaatiin nama biyyi keenyarraa naannoo sa'aatii 8 deemsisu namni na abaabbalee yookaas na kadhatee mucaan kun nama gaariidha jechuun itti na heerumsiisanii anis galata rabbii waggaa tokko keessatti mucaa durbaa tokko argadhee haati koo baay'ee rakkattuu waan taateef ofii isheeyyuu mana kiraayii keessa waan jiraatteef harka qalleeyyii keessaa maatiin koo isa tokkoffaa akka naannoo keenyaatti nuti rakkataa jedhamne waan beekamnuuf haa ta'u malee harmeen koo abbaa malee ofii ishee abbaa taatee obboleessa eessuma akkoo adaadaa namoota hundaa taatee nu guddiftee har'aan nageesse garuu abaabbaltii namaatiin ani bakka hin taanetti heerumee haamilee harmee koo cabsus barumsa koo kutaa 7 keessaa deebi'ee ilmoo koo argachuutti galata rabbii baay'ee gammadaati. Yeroon abbaa manaa koo bira jiru haati isaa baay'ee akka malee waan na jibbituuf anis maaliif biyya kanaa hin deemu haati kee akkasitti na jibbiti jedhee yeroon isa gaafadhu innis haadha koof kan hin taane maannaaf gootaree jechuun anis waan godhu wallaalee jalqaba da'umsa koo isinitti himne waan ta'eef ani ooppireeshinii garaa kiyya gar malee yeroo mucaa koo dahe ooppireeshiniin haga du'uu gahutti lubbuun koo maatiin koo duute jedhanii bakka na dhiisanitti mucaa ooppireeshinii dahuun waan guddaa dhaaree jechuu waan dandeessaniif garuu mucaan kan koo seeraan waan hin teenyeef dooktoriin illee haga sodaatee lubbuun isheen baha jedhanitti anis ergan garaan koo ooppireeshinii ta'ee mucaa sana dahee booda baatii 2 yeroon gahu abbaan manaa koo durumaanuu hojiin hojjetu waan ta'eef anis waan godhu wallaalee akkam godhaa atoo hojiin hojjettu jedhee yeroon isa gaafu innis maarree yoo siitee hojjedhu na jiraachisii yoo dadhabde immoo dhiisi jechuun yeroo natti dubbatu anis garaan koo baay'ee na dhukkuba waan dhufeef mucaa koo naannoo baatii 3 yookaas ji'a 3 fudhee anis gara harmee koo ishuma rakkattuu sanaa yeroon deemu harmeen koos waan naaf gootu dhabdus waan ittiin na wallaantu dhabdus dhugumatti garaan koollee hiikkatee lammaffaa deebi'ee yeroo aqee hodhamu harmeen koo baay'ee gadditee abbaan manaa koos waan godhu yookaas waan jedhu wallaalee baatii 5 booda bakka haadha koo bakka hin jirutti dhufee na dubbisu yookaas mucaa dubbisu osoo hin taane maarra akka hin jiru nan du'e moo nan jira ilaalee guyyaa tokko bulee yeroo deebi'ee galu harmeen koos bakka sanaa jijjiirattee mana bakka biraatii waan kireeffatteef anis harmee koo waliin deemee manuma ishee keessa jiraachaa guyyaa tokko garatti deebi'u wallaalee malas falas wallaalee qoraan gurgurachuu furmaata koo waan ta'eef anis nama oksee lafa barii deemee qoraan gurguradhee mucaan koo dhukkubsattee mana kiimii geessee yaalladhee harmeen koos obboleettiin koos kanaa booda badii malee waan tokko waan natti hin dubbanneef sababiin isaa jireenya koo waan beekaniif abbaan manaa koos akka naan taane waan beekaniif furmaanni ani qabu badii qofaa waan ta'eef akka carraa ta'ee nama biyya arabaa maqaa isaa dhahuun barbaanne yoo maqaa dhahee namni beeku jira waan ta'eef namni sun icciitiitiin hin dubbatiinii jechuun hiriyyaa koo taate biyya arabaa kan jirtu waan hundumaan na gargaartee gara biyya arabaa anis imala koo taasise amma reefuun waggaa tokko fixaatii ergi biyya arabaa dhufee haa ta'u malee amma ammaatti waa tokkollee osoo hin godhiin qarshii isaaf kennuu miti bakka inni jiruyyuu otoo isatti hin daawwaliin jiraachaa waan hin jiruuf innis maatii koo jeeqee lakkoofsa ishee naaf kennaa itti daawwaluu barbaada jechuun yeroo mandeemirraa kaasee na barbaaduu waan jalqabeef ani garuu anni as jira asan jira jechuu dhiisee hojii koo hojjetachaa ani kaayyoon koo biyya arabaa ofuun koo
harmee koof mana bituu yookaas mana ijaaruu qarshii mucayyoon na argite sanas deebisee kenneefi yoo isheen didde immoo galata rabbii jechuun rabbiin galateeffadhe jireenya koo itti fufuudhaati. Mucayyoon sun yeroo baay'ee jireenyi sumaaf haa darbu malee birrii tokko yoo sirraan fuudhu jechuun dhugaa dubbachuuf gatii shaayii yookaas gatii bishaanii abbaan manaa koo ka jedhamu kun osoo nan gargaareen yookaas osoo naaf hin kennin ergan biyya arabaa dhufee halkaniif guyyaa na cinquu silkii koo namarraa barbaadu inumaa amma deeme harmee koo doorsisu intala kee yoo fiduu baatte akkana si godhaa yoo fiduu baatte xumurri kee kana jechuun maatii koo waan doorsisuuf harmeen koo immoo ofiishee rakkattee waan jiraattuuf obbolaan koo amma baay'ee sodaachaa waan jiraniif inni kan natti deebi'e qarshii barbaacha malee dhugumaan isinitti hima biyya keenya keessatti namni qoraan gurgure akka baalagummaa yookaas immoo akka hiyyeessa keessaa isa gara badaatti waan ilaalamuuf ani garuu ganama barii otoo namni argin deemee caakkaatii dhokadhee qoraan fidee halkan immoo dukkana keessa akka nama waa hatee osoo namni hin argin deemee waan gurguraa tureef har'a garuu abbaan manaa koo bakka ani jiru na barbaade maatii koo doorsisuu naanis otoo hulaa argatee na doorsisuu ani waan godhu wallaalee yaadni koos gara lama ta'ee haa ta'u malee kanuma gidduutti namni naannoo keenyaa tokko sin fuudhaa jechuun yeroon biyya arabaa dhufe qarshii naaf kennuu miti innis guyyaan qa'ee lubichaa akka na fuudhu naannoo torbee tokko yeroo na hafu natti himee durayyuu baay'een si jaaladha jechuun innis amma na cinqaa waan jiruuf ani kana sin gaafachuu barbaadu qarshii koo naannoo waggaa tokko walumatti qabee akkaawuntii koorra waan kaayeruuf garuu gara fuula duraatti harmee koof mana bituu yaadni koo waan ta'eef isa jalaa bahee bakka biraatti yoo heerume jireenyi koo akka diigamu nan beeka maatiin koo sababii kootti waa akka ta'an nan beeka rakkoosaa durayyuu isinitti himeeraati rakkoonsaa hojii hin jaalatu yoo ati hojjedhu jettu ani hin danda'u hojjedhu na jiraachisii malee amallisaa haganatti nama cinqee yookaas nama reebee osoo hin taane hinaafaa yoo ati qoraanuma gurgurtee uftu nama ciise sitti hinaafu eessa ooltee quuftee dhuftee akkasii siin jechuu malee sirukutuu gonkumaa waan hin beekneef namni immoo arrabaan sirukutuu mannaa uleetiin sirukutuu yookaas si ajjeesuu waa wayyuuf inni garuu arrabumaan akkuma qaccee yookaas akka halangaa taa'ee waan si garafuuf maatiin koo kana hundaa natti isatti waan hin beekneef maaliif isa dhiiftaa maal si godhee hojjechuu yoo isellee inni nama gaariidha jechuun dhugaa dubbachuuf mucaa koo ka'alatte kana baay'ee amala hin qabu ishee hin jaalatu yoo mucitti argu akka ani ilmoo biraatti fidee ofee baay'ee tokko ishee waan jibbuuf anis mucaa koo nyaattes beeloftes dheebottes mucitti irratti gaafa da'umsaa waan hin ta'e waan hin beekuuf bu'aa bayii hedduu hamma har'aatti umriin koo qoraan gurguruu miti heerumayyuu osoo hin gahiin abaabbaltii namaatii waan heerumeeruuf garuu mucaa koof jecha waan ani hin taane tokkollee waan hin jirreef haa ta'u malee namoonni tokko tokko abbaa manaa keetti deebi'ii lafa bitii inni immoo hojii hojjetee mana irratti ijaaru jedhanii waan na gorsaniif inni garuu otoon lafa biteeyyuu mana ijaaruu miti qarshii ofii hojjetee ijaaruu miti qarshii ani itti ergeeyyuu ijaara jedhee hin yaadu mee isin hordoftoonni yookaas dinqisiifattoonni miidiyaa kanaa maannaan jettu namoota seenaa isaanii himatan yeroo baay'ee ilaalee anis maaf seenaa koo himadhu jedhee dhugaa dubbachuuf yuutuubii kana argee hedduu irraa barumsas waan fudhadheef waan baay'eenis na fayyadee waan jiruuf irra caalaa viidiyoo ilaaluu caalaa koomentii waa hin dubbisuuf koomentiin sirriitti waan sammuu namaa jijjiiruuf mee isin dinqisiifattoonni yookaas kan akka koof jijjiiruuf biyyaa baatan nama sanatti qarshii kee ergii itti deebii jettumoo qarshii kee akkaawuntii kee rakkaadhuu biyya galii isatti deebii jettumoo harmee keef mana bitii galii jireenya kee uffadhu jettumoo anaan sammuun koo garamee kana ta'e moo ofuma kee biyya namaa kana keessatti lubbuu kee balleessinaan jettumoo yaada koo garmee kana jalaa ta'ee mee isin maannaan jettuu yaada keessan eeggadhaa galatomaatti obboleettiin keenya. Seenaa obboleettii keenya isinii dubbiseen ka'a. Obboleettiin keenya kun erginatti himattee torbee takka hin finne
dhugaa dubbachuuf gaafa sana imimmaan qabachuu dadhabee mucayyoon kun mucaa maanii beeku'a. Seenaa isheellee anillee gadi fageenyaan nan beeka ture. Haa ta'uuti garuu miidiyaarra naaf haa oolu jettee anis nan beeka seenaa ishee seenaa dhugaa akka ta'e mucayyoon walitti siqnudha sirriitti ishee beeka. Dhugaa dubbachuuf abbaa manaa ishee hin beeku ishee garuu hin beeka. Bakka itti isheen heerumte illee waggaa lamaan darbe aga'een ture. Garuu immoo nama akkasii hin seene mee isin maal jettu? Ani akka yaada kiyyaatti dhugaa dubbachuuf fakkeenyaaf adda bahii jechuu caalaa nama sana itti siqanii gorsanii maaliif akka inni hojii jibbe maaliif akka inni hojjechuu dhiise hinaaftuun bakka hundaa hin jirti. Garuu dhiirri tokkommoo yoo hojii siin hojjenne waan godhu fakkeenyaaf ati qoraan gurgurtee biyya arabaa kana keessa hojjettee isa jiraachifta yoo ta'e faayidaa qaba jedhee hin yaadan akka yaada dhuunfaa kootti kuni beeksisin immoo yaada keessan qooduu fi dandeessanii tarii namoonni akkasii dhiirri akkasii abbaa manaa akkasii yoo qabaattan tarii waliin cinqamaa kan jirtan ni jirtan ta'uu mala namaan itti koottaa nama itti fidaa namaan gorsaa yoo nama jireenyaaf ta'u ta'e daddaftanii hin dhiisina gorsuudha namaan itti fiddee nama guddaa jira ati hojjedhu fakkeenyaaf yoo isheen lafa bitte ati immoo qonnaa qotii akkasitti mi'aan fidii gurgurii horii tokko horsiisi akkanatti mana irratti ijaarii waan akkasiin gorsuunis hin danda'ama. Sababiin isaa namni biyya keenya keessatti dhugumatti akkuma beekamu dhiirri mi'aan qotee mana ijaaru keessaafuu biyya arabaa faashinii ta'e malee hin jiru. Dhugumatti guutummaa guutuutti hin jiru miti hin jira. Ani nama dhuunfaa kiyyaan nama ani beeku ni jira. Haati manaasaa lafa bittee fi inni immoo mana irratti ijaarate dhugaa dubbachuuf osoo waan akka isheen gaafatiin lafa qofaa bittee mana kana ijaarate hin jira. Dhiira tokko immoo kanatti barbaaddu yoo umurii isaa guutuu ati hojjedhu na jiraachisi yoo jedhee kuni faayidaa dhuunfaa mataa isaati. Tarii yeroo tokko maatii keenya miidhuu danda'a namni kun jennee ofii keenya cinqama nama sana waliin cinqamuu dandeenya. Dhugaadhaa maatii keenyarra miidhaan gahuu ni danda'a. Garuu maatii keenya gargaaraa akkasitti asiin immoo dhiphachuu osoo hin taane dursa ofiif mataa keenyaaf yaada baafannee wanta nu barbaachisuu danda'u maaltu akka nu gahu maaltu akka nu barbaachisu beeknee erga ofii keenyarraa hafnee kaanee maatii keenyaaf mana bituu wayya malee battalumaan maatii kiyyaaf mana bitee ofii kiyya immoo wajjeesaa kun faayidaa takka hin qabu. Maatiin kee du'an barbaadanii jiraachuu kee barbaadu sababeessa ati yoo jiraatte akka maatii keef ta'uu dandeessu malee yoo duute homaata akka maatii kee fayyaduu hin dandeessu. Immoo namoonni irra caalaan maatii kiyya gargaara malee ofii kiyya homaa hin barbaadu kan jedhanis ni jiranii kun dogoggora. Dhugumatti maatiin mana hin qaban rakkataa yoo ta'e mana maatii ofiif bituun akkuma jirutti ta'e ofiis immoo dagachuun hin ta'u. Keessaafuu namoonni akkasitti xaaranii gaafa biyya kiyyatti galallee abbaan manaa kiyya akkas na godha akkasidha jedhanii sammuu isaanii cinqanis ni jiranii. Amma barri toleera biyyi toleera bakka barbaadde mana bitattee lafa bitattee jireenya kee oofachuu hin dandeessa. Sababiin isaa akka yeroo duraanii miti. Dura maaliif biyya yoo gale akkasidha maalidha waan akkasii abbaan manaa kiyya akkasiidha. Dhugaa dubbachuuf nama isin cinqu waliin hin cinqamina. Sababiin isaa ati biyya ormaa yoo cinqiinsi gaha waan ta'eef nama ofii jireenya ofiin oofanne keessaafuu nama ala ofiin jaalanne nama siin taane waliin cinqamuu faayidaa takka hin qabu. Maaliif shamarri biyya arabaa warqiidha waan ta'eef waan hundaa beekti.